bishaan sinirka jiru zayitii yoo harkaa qabaattan dibeera dhiiga walichaatiin buqqisaa ol qabaa. Feesbuukiidhaan, yuutuubiidhaan sagantaan kun ardii hundumaa irratti lafa darbaa jiru. Araaraa TV'dhaan iddoo sagaleen kun itti dhagahamu ammaa kaasee ajaja bilisa baa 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 baa. Du'eera si keessa aangoon dhukkuba ammaa kaasee. Du'eera aangoon kaansarii, aangoon sukkaaraa. Du'eera maqaa Yesuus ilma Waaqayyootiin aangoon strookii. Du'eera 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 du'eera. Be healed in the name of Jesus Christ. Amma kaasa jira bilisa baab. Amma kaasa jira bilisa baab. Umna du'arra abarsarra yumarra rakkinarra bilisa baab dhiiga walichaatiin. Dibeera bishaan kana kan amantaa waan isinan sinirka jiru waan naa taa'ettan lafa dhaxxan hundumaatti dinqiin Waaqayyoo gola keessanitti biiroo dhaxxanitti iddoo dhaxxan hundumaatti akka inni ta'u ajajeera. Dibeera dibeera radanama kranda di gloria. Dibeera kan amantan dibeera. Ebbi Abrahaam siniif haa dhufu. Mana kiraatti kan galtan manaan sin eebbiseera. Scholarshipin nagadaan baajataan sin eebbiseera dhiiga walichaan. Sin eebbiseera dhiiga walichaan. Sin eebbiseera dhiiga walichaan. Sin eebbiseera. Sammuu kee eebbiseera. Hojii harka kee eebbiseera. Mana kee eebbiseera. Gola kee eebbiseera. Bara kee eebbiseera. Humna dhiiga Yesuusiitiin. Nama baay'eetu eebba Abrahaamiin eebbifamtu sinan arga dhuga baatiif. Si eebbiseera humna dhiiga walichaatiin. Manaan si eebbiseera. Konkolaataan si eebbiseera. Scholarshipin si eebbiseera. Hojii harka kee eebbiseera. Mana kee eebbiseera. Abjuu kee eebbiseera. Gola kee eebbiseera. Jireenya kee eebbiseera. Bara kee eebbiseera. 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 Eebbiseera dhiiga walichaan. Si eebbiseera dhiiga walichaan. Amma kaasee wanti sirka jiru kun abidda dhiiga abidda dhiiga abidda dhiiga abidda dhiiga abidda dhiiga. Qabaa namaa keessaa si baaseera. Qabaa harka ormaatii si baaseera. Aangoodiin harkaa si baaseera. Wanta si seerratti harkaa si baaseera. Wanta bara kee qabe harkaa si baaseera. Si baaseera. Si baaseera dhiiga walichaatiin amma kaasee. Rahala barada nama santraadiya nama kronda harkaa si baaseera dhiiga walichaatiin. Siiftaa wanti aaraan kan amantu. Biirootti galtee eebbiseera. Hojii harka kee eebbiseera. Nagada kee eebbiseera. Gaa'ila kee eebbiseera. Dhala kee eebbiseera. Bara kee eebbiseera. Fayyaa kee eebbiseera. Jireenya kee eebbiseera. Humna dhiiga Yesuusiitiin. Nan karadha biyya kanaaf. Galaanaan magalaanaatti handaraan bandara lafaatti. Biyya Itoophiyaa kanaaf nan karadha. Magaala kanaaf nan karadha. Ammaa kaasee randa diinaa kuteera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Sansalata diinaa kuteera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Biyya kana irratti nagaan hamoo gabiin hamoo. Nagaan hamoo gabiin hamoo. Nagaan hamoo gabiin hamoo. Biyyi kun nagaan haguutu araaraan haguutu. Biyyi kun biyya jaalalaaf biyya nagaatti adeebi'u. Biyyi kun boqonnaatti adeebi'u. Biyyi kun nagaatti adeebi'u. Nagaatti adeebi'u. Nagaatti adeebi'u. Nagaatti adeebi'u. Gabiitti adeebi'u. Araarri biyya kana irratti hamoo. Araarri dachee Itoophiyaa irratti hamoo. Araarri biyya kana irratti hamoo. Hamoo. Nan karadha ganama silaa sa'aatii 10 kaasee mul'ata tokkoon arga. Mara biyya kanarra xaxamee jiru arga. Finyoo mataa miilli isaa wal keessa badee jiru. Yoo asiin qaban mataa isaan nama harkaa bada. Yoo achi qaban mataa isaan nama harkaa bada. Wanti biyya kana akkas mataaf ijaaf ijoon isaa kan wal keessa bade. Yeroo asii qaban achi kan kufu akkas naan jedhe Gooftaan. Sabni kun naa kadhatu atis na kadhadhu. Nan sirreessa yeroo dhiyootti dha Gooftaan. Diklaria radanama santardia holobokrando. Sida dinanan diga biyya kana keessa dha Gooftaan. Randa diinotanan caccabsa dha Gooftaan. Milikitan qabatamaan lafa kana irratti biyya kana irratti hojjedhutu jira.
narrukuta ilmaan seexanoota jedha Waaqayyo. Nanii ka ilmaan koo sinanii ka jedha Gooftaa Yesuus. Nagaan biyya kanarratti hamoo. Nagaan biyya kanarratti gabiin biyya kanarratti hamoo. Warra biyya kana geggeessaniif hojjetanii hundumaaf ati ayyaana kenni, nagaa kenni. Ayyaana kenni. Haraaraan mooyi biyya kanarratti, haraaraan mooyi dachee irratti, haraaraan mooyi galaanaan magalaanaatti handara hammandara lafaatti. Haraaraan mooyi. Humna dukkanaa, humna hamaa biyya kanarraa paralyzed godheera. Paralyzed dhiiga olichaatiin. Waaw. Jiraataadha Gooftaan. Eeyyuu Gooftaatti kan gammadu. Mee harka tokko akkasitti ol qabaa. Nattaasayi. Obboleessi kun torban tokkoo fi qorichaan malee fincaa'uu hin danda'u jedheen. Qorichaan malee. Eeyyee. Amma garuu utuu raajiinfaa kadhatanii fincaanii na qabeennaan mana fincaanii dhaqee dhufee akka uumama duriitti fincaanii dhugaanaa ba'a. Amma baasaan dubbata. Ameen. Eeyyuu maqaan kee. Guutamaa Abarraa Eessaa dhufte? ከወለንጭት ነው የመጣሁት። በጀመረ ሲያመኝ ወዴን አደረቀኝ። እሺ ወዴ ድርቅ ብሎ መጨረሻ ላይ ይሄ እንዳለ ሲደርግ ጊዜ እሽት ነው ብሎ ተጎርታል ውስጥ ታሸዋሉኝ። ይሄ እንዳለ ስታሸው ወዴ ልፍት እያለ ሄደ። ገራና ወኳደ የምናን እንደገና መና ያላን አገቸን መና ያላት ፍንጫንኬ ጉዱፋቴ ኮላሊት ረተ ሳምባርትስ ጉዱፋቴ ብሻኒ ኩንሞ ቆሪቻን ሲባክኒ ቆሪቸ ጉያራን ጉያት ጊዜ አፉርና ከነኒ ግሉኮስ ያካ ለሞራን እቹ ኦኬ የሮ ፍረቱ ማለ ፍንጫው እንደንደስ ፍንጫው እንዳው የሮ ሳፍሩ ዱግዙ መሰል ፍንጫ ዮን ፍረነው ፍንጫው አማው ዱታ ጅሩአት ወዱ ኮራቻ ጅርቱ ፍንጫንቱ ናሙዲናን ካቻ ወዱ ማለ ፍንጫይ ደሙ ፍንጫ አቹመት ሃሌሉያ አሜን ዋጋ ታፍዩ ፎርጩ ከነንደው እምቦይን ilmi waaqayyo si fureeraar አሜን nalaal du'eera si keessa bara amen healed in the name of Jesus Christ quba keessan kan abiddaan qabeera warra mal qabdan abiddaan qabeera adda keessan irra kaa wanta akka torbaan qaba mataa namaa qabee jiru arki tokko irraa buqqisa. Nan arga namoota 72 sammuun keessan qabamee kan jiru hojjechuudhaaf yaaduudhaaf barachuudhaaf kadhachuudhaaf nagaduudhaaf humna kan dhabdan hila amma lafaannaa wal duuka iyyuu eegaa 2 3 hiibay ድግምትን የበረሃ ድግምት መስተፋቅር homosexuality hibai declare aradana makronda out ergama dua igarratan qabenana jesa daga makina fangoda kan jedhu ሄድ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ጫራሪ ቀበምቴ ተለፈ ጅርቱ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ Yasa ela nanarga nama 70 lemarratta bitti gadi bobaira yasa daddafa yasa qaba yasa warra bala qama jirutti qabi san mata salafati dofta qabi የመድኃኒት ጉልበት የሂብደት መናፍስቶች የደዌ መናፍስቶች የድካም መናፍስቶች የአዚም መናፍስቶች አፉረ ደደቢ አፉረ ዲኩተና አፉረ ተነማኛተን ትሬኘና ማከኛተን በረና ማከኛተን አብድ ሰሚራ አብድ ሂድ ያሳ ከሰገላቴ Yasa kana booda harka kee hiikeera miilla kee hiikeera waan haaraa thank you yeroo dhiyootti
Sadiq Burayu irratti wal argina. Thank you.